Qaxalee Ilmaa kichuu Oromoon biqilchitee Oromiyaaf gumaachitee Oromoof hojjechuuf jedhee oliif gadituu fiiguu aartii Oromoo guddisuuf utuu carraaquu har'amoo bornaa darbalaataa jedheetu tattaafatu umurii isaa daa'imummaa kichuu kanaan bakka yaade sun ga'iin burraaqeetuun quufiin addunyaa sobduu addunyaa waliin dhooftuu addunyaa fakkeessituu addunyaa namni dhugaarra jiraatu otoo hin ta'in addunyaa sobduuf gantuu dhiiga namaa dhiiga Oromoon sooramtee jiraachuu bartee kana dhiisee akka tasaa haala hin beekamneef nama hin beekamneef yeroo hin beekamnetti nurraa adda bahee lammiisaa saba isaa kofalsiisaa bohaarsaa aartii Oromoo qoosaa Oromoo barsiisaatu jiru barsiisee utuu hin quufiin utuu hin beekiin nu dhiisee godaanee jireenya qofaasaa bakka dhugaa filatee. Waan meeqa karoorsee waan meeqa sabjootee garuu abjuu isaatuun dhugoomsiin nyaateetuun quufiin lafa garaa isaan ga'iin akka riyyaa isaatuun ta'in har'amoo bornaa darbeen harkaa dhumee koo qabaa sabbataa harmee koo hidhaaf utuu jedhee fiiguu karaatti hafee kan du'een obbaafate jedhe haceen utuu du'een badiin dhugaa isaanuun jedhee jecha kana nuuf kudhaamee darbee. Yoo yartuu nama nyaartee maal saattaan ilaalu nyaara dhoowwatuu malee. Akkasii lamuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee yoo si hartuurra aananii gaafa sodaatamanii gaafa sodaatamanii. Bara 2015 hoteela Iboolaa jedhamu jamoo tokkoffaa warshaa fuullee yookaan daawwitii fuuldura moolii rahaa jedhamutti kan argamu kana keessatti halkan keessaa sa'aatii 5tti du'e argame jedhame. Maal ta'e akka du'e eenyu waliin akka seene eenyu isa dura akka seeneef eenyu teellaa isaa hordofee akka seene wanti beekame hin jiru. Qaamoleen nageenyaa naannoo sanaa maaliin akka du'ellee utuu addan baasiin reeffa isaa hospitaala Phaawulos geessisanii achumatti gatanii biraa deebi'anii. Hoteelli inni keessatti du'ee lubbuun isaa qaalii darbee argame kunis lubbuu namaa miti akka lubbuun saree baatee tokkottillee miirri gaddaatti dhaga'ame tokkollee hin jiru. Sirba isaa banatee akkuma durii isaa hojii isaa idilee itti fufee oolee. Qaamni nageenyaa deemee hoteela kana cufaas banaas jedhee hoteela sana qoratee guyyaa sanaaf hin argamne. Reeffi isaa utuu maaliif du'ee maal ta'ee du'ee eenyutu ajjeesee utuu hin jedhamiin homaa jaallattoota isaaf dinqisiifattoota isaaf akkasumas hiriyoota isaaf addan ba'iin gara biyya dhaloota isaa harmee isaa ishee carraan ishee fayyaa ergitee du'aa simachuuf carroomteef ergame. Adeemaan bootee lafa gangalaatee kan kooluwaamu jaalalaata jettee simboina yoko. Taateen kun taatee akka tasaa ta'ee uumame osoo hin taane taatee itti yaadamee ta'e jedhamee qindaa'ee kan raawwatedha. Qaamni nageenyaa bulchiinsi magaalaa naannoo sanaas wal ta'anii dhugaa qaroo kanaa waliin ukkaamsanii. Egaan Finfinnee qe'ee Oromoo handhuura Oromiyaa dhala ishee ilma ishee fayyaa simattee du'aa kan gaggeessitu du'aa kan galaastu dhiiga ilmaan ishee dhangalaastee ilmaan Oromoo armee Oromoof reeffa laachuu ergee galtee ooltee bubbulteetti. Hireen ilmaan Oromoo du'a malee jiraachuun Finfinnee keessatti ulfaateera. Artistiin Oromoo kokkolfaa faafa'ii kofalsiisaa malee kan gaddan mul'isnee rakkina isaa kolfaan haguugee aartii Oromoo guddisuuf kan fiigaa ture hojii isaa jalqabee utuu hin xumuriin boqatee saba isaa lammii isaa hojii isaa jaallatu dhiisee nurraa
addaan ba'e. Atileeraan boosii lafa gangalattee kan koonduwaamoo jaalalaa tadeessee. Oolee bulees hunduu kara karaasaa waan garaasaa haasaa dhugaasaa baasuuf kaan immoo dhugaasaa dabsuuf hunduu waan itti fakkaate waan itti mul'ateef ummata burjaajessuu itti fufee wasfee caammaa hodhaniin waraanamee kaan immoo shugguxxiin dhahamee kaan immoo shaaworiituu fudhatuu kufee du'ee kaan immoo daawwaa walqunnamtii saalaaf harka isaan fudhateen of ajjeesee kaan immoo intala yookaan shamarree warra kibbaa isa faana turtetu isa ajjeesee kaan immoo summii nyaachisanii. Egaan hunduu waan garaasaa waan itti fakkaate haasaa malee namni du'asaa ijaan argee dhugaa dubbii jiru dubbatu hin argamne. Dhugaansaa garuu eessaaf eenyu bira akka jiru ammas hin beekamne. Eenyu namannuu eenyuun dhageenyu laataa gaaffii hiriyoota isaati. Ammas uummatni Oromoof jaallattoonni isaa hiriyoonni isaa gaddonnee cabeen liqimfamanii waan qabaniif waan gadhiisan bitaatti galee jiru. Taateen jiruuf haalli jiru yeroo ilaalamu dhugaasaa baasuuf otoo hin taane dhugaasaa balleessuuf waan muxxifataa jiru fakkaata. Qaamni seeraa biyya keessa jirus ta'ee abbootiin alangaa ogeessi seeraa dhala Oromoo ta'ee dhugaansaa isa quqee riba isa dhowwee dhugaasaa kana baasuuf yaale tokkollee hin argamne. Wanti haaraan sababiin du'ansaa maaltu dhaga'ama maaltu ta'a jechuun ammas gaaffii uummataa ta'e. Oolee bulee hoteelli inni keessatti du'e argame cufamee intalli yookaan shamarreen isa bira turtes qaama seeraaf dhiyaatteetti jedhame. Garuu homa ammas qorannoon argamee ifatti ba'e tokkollee hin argamne. Dhugaansaa isuma faana waan awwaalame fakkaata. Silaas biyyattii dhiigalmaan Oromoo soorachuu barte keessatti dhugaan Oromoo yoom argamee beekaree? Jaallattoonniif dinqisiifattoonni isaa akkasumas hiriyoonni michuunsaa asiif achi fiiganis homaa odeeffannoon dhugaasaa ibsuu argachuu hin dandeenye. Deddeebi'anii adda baasuuf yaalanis qaamni dhimmi isaa qorates ta'e gaafachuu danda'u maatii isaa qofa akka ta'e itti himame. Gadda isaanii liqimsanii waan hunduu bitaatti galus gadda isaanii ciniinnatanii obsanii aangoo isaa maatiif dhiisanii eegaa jiru. Dhimma du'a isaa abbummaan hordofaan jira kan jedhes obboleessan gafaa hin argame. An hordofaan jira waan irra gees dhugaasaa siniifan baasa jedhee hiriyoota isaaf himee kan ture. Hiriyoonni isaas jaallattoota sabaaf hiriyoota isaa bakka bu'anii af-gaaffii obboleessan gafaa kanaan godhanis maalirra akka jiruuf haala isaa baruuf yaalanis gurbaan an obboleessan gafaa ofiin jedhu kun homaa waan qabatamaa tokkollee waan dubbate adda baasee isaaniif ibse hin argamne. Kanumaayyuu gurbaan namaa obboleessi haadhoonsaa quxisuunsaa tiruunsaa jalaa du'e fakkaachuu dhiisuunsaa jaallattoota isaaf hiriyoota isaaf gaaffii uumeera. Egaan kanas ta'e sanaa haadhoo isaarra kan caalu hin jiru. Isa caalaa haadhoo isaa jaallanna yoo jennis soban fakkaannedha jechuun hiriyoonni isaa obsaan gadda isaanii ciniinanii obboleessuma isaaf dhugaasaa dhiisanii taa'uun dirqamatti ta'ee hunduu dhugaasaa obboleessa isaarraa dhaga'uuf gurra qeensaa jira. Shirri dabaan xaxamtee jaarsa buleen furamti. Jaarsa buleen furamti. Odaa jalatti qabdi. Odaa jalatti qabdi. Egaan ajjechaan Oromoo dhugaan Oromoo iccitiidhaan namni iccitii kana nan baasa jedhee gaafate carraan isaa ajjeefamuu qofaa. Iccitiin du'a isaas obboleessa isaa bira waan jiru fakkaata.
kamis ta'e kam boolees bu'ee baalee iccitii haadhoo isaa hin dhoksu dhugaa obboleessa isaas hin dabsu hatakaaroo mootummaaf bitamee dhugaa haadhoo isaa hin awwaalu jennee hin yaadna hin amannas haadhoorra kan namaa caalu eessa jiraree yoo du'allee ta'e yoo dhuguma reeffa obboleessa isaa ija isaan argeera ta'e dhugumaan angafa isaa haadhoo isaa irraa cite yoo ta'e dhugaa haadhoo isaa dhugaa isaa baasee dhugaa isaaf du'ee isatti dabalamallee malee haadhoo isaa dhiiga isaa booressee nan jiraadha jedhee yaada yoo ta'e dogoggoreera. Ilaamee yaalammii koo dhugaan namaan hin qoosinaa dhugaa Oromoos hin dabsinaa qoosaan maal akka ta'e innuu seenaa aartii Oromoo keessatti qoosee bohaarsee sin agarsiisee darbeera. Boo'icha sobaa waliif boo'uu dhiisnee dhaabbitti walaa gargaarru walaa gaafannu walaa barbaannu kana gochuu aadaa haa godhannu. Oromoo boo'ichaaf wal bareechu osoo hin taane Oromoo jiraatti wal bareechinu haa taanu. Rakkataa keenyaa gargaarru beekaa keenyaa jabeeffannu. Dhugaan artistii keenya komeediyaan keenya Kichuu Oladeemaa barbaaduun itti fufaa. Dhugaansaas harka Rabbiif harka shamarree isa bira turtee bira jira. Sooraa Abdataa nagaan boqadhu haqa kee Rabbi nuuf haa baasu.